amala sarara maal jaallatta? Hirkoo waan jaallatamu baay'ee qaba gaa. Akkuma isin beektan baay'ee nama qulqulluudha. Nama keessa isaatii homaa hin qabnedha. Nama jaalalaati. Akkuma itti dhufe kanatti haasa'a. Maana naasif ta'a? Hojii ilaalaa jirra. Xiqqooma gowwummaa qaba malee baay'ee nama qulqulluudha. Baay'ee tokko. Hirkoo waan sammate itti dhiyeenyaa waan beekuuf nama gaariidha dhugaama dubbachuu fi gowwummaa gaafa jettu maal jechuu barbaaddetti utuu isa nu ibsite? Gowwummaa yeroon jedhu ilmoo dhiiraatiin badaa jechuun kun badaa nama dhiiraaf kana fayyadamu argee waan hin beekneef anis sirreessi taa'ee deemu yaadeen dhiifamu. Hammeenyaaf tutuun taane gowwaadha jechuun koo garraamiima akkuma itti dhufetti haasa'a. Namni mos nu batu si galee. Tiyya. Inni isheen ammaa softe darbeera. Kallattii qilleensa irra jirra bara. Uummata bira ga'eera. Hundumsa. Deebisuu hin dandeenyu al tokko dudduubatti na deebise. Hirkoo waan hin danda'amne bara. Anis kanaaf sirreessisuuf yaalaa ture. Sababa miliyoona kana duratti gowwaanaan jetta rakkina hin qabu. Inni nama haasa'u si anaaf darbu uummatatti. Ilaa kun kana tiyya si'a meeqan obsee isa dhugaan siin jedhan nama duratti naqaanesite kana booddee ija keessee arguun barbaada. Dhiisati dubbatteetta ilmoo dhiiraan immoo gowwaan jedhamu an sanyii eenyu akka hin ta'in beektu dhiisati sanyii dhugumaa baalchaa saafootan waan fedhe ta'uu nan danda'a garuu maal jennee walii galle miidiyaa duratti baana waan gaggaarii qofa dubbanna jennee an maal kootu gowwaadha maal kootu gowwaa fakkaata dhiisati waan gaarii fiddee dhiisati lammata uummata duratti na fiddee sagantaan kee kanumaan dhuma siin jedheen ture kan keenya dhumaa dhiisa kana booddee ati ija keessee arguun barbaadu. Gowwaa dhaqi nama abshaala barbaadu. Rakkina qabu ati galatooma. Hirkoo. Ati yaadde kana miti kan akka jechuu barbaadee miti hirkoo maal taate? Ittiin booniyaan. Har'an hirkootti booniyaan. Dhugaan isiniin jedha. Har'an itti booniyaan. Situ himeera. Situ itti dubbatee erge kaa kana. Ayi hin salphan. Hin salphan. Qulqulluudha leen jettuun isheen gowwaadha itti maan.